mucaa beekaa jedhamu tokko. Gaafa inni naa yeroo beekaa sanaan amma kanan lakkoomsa koo keessaan siif kaa'a na dubbisuu dandeessaan jedhe. Namadha jedhee nan dubbisne. Dhaqadhee lakkoomsa koo kaa'eefi yookaan lakkoomsa kee naa bilbili naaf kaa'i ani siifan bilbilaa kallattii Ameerikaa jira mucaan sun. Naaf hin bilbillee maal hin jenne. Nan dhiise. Inni natti bilbila guyyaarra gaaf tokkorraa kaasee hin beeku. Ituu wanni kanan qabatiin mataa isaa ila sila laayivii seene ganama laayivii seene mucaa tokko duukaa maali Ustaaz Ahmad maali yoo bilbila narraa kaastan maalumaaf bilbila narraan kaastan needhaa ture. An adeemsa isaatiin haa ta'uu dideennan bilbila irraa kaasuu dhiise. Sababiin irraa kaasuu dhiise mucaa miskiina namni hundi isa gateennaan mucaan kun fuudhee ijoollota mari'achiisee hin gargaarra jedhee ofiisaa birrii 1,000 gargaaree ijoolleen waadaa galte waadaa diidee ijoolleen keenya maaliif waadaa kana diidan naan ustaazota arrabsaa ituun ustaazota keenya arrabsu birrii takka laannu fedhanii diidan barakaa rabbi isaanaa godha harka dhaafime takka wallahi sadugaa wandaatam wallahi ingoon wedhan ani mataan koo jechuudha kottaa waa'ee gargaarsaa keessaan goonaa kottaa warra sirratti hin gargaarra jettanii abdiin kana godhe jettan kottaa keessaan edeen itti dubbadhe sin ittiin hima suma dhugaa ana duuka waan baay'ee asuneerra waa'ee fakkeenyaa fi maalii fi dhimmanni dhaqee walee duukaa taasisu maaliif haasota kana jedhee ragaa quraanarraa waan garaagaraarraa fuudhee itti agarsiisee sana booda silumayyuu anaaf wanti naan galle waa'ee sadummaadhaa jedha. Gaafa sanarra deebe. Ati kiristaanummaa keessa jirta ammayyuu islaamummaa miti jedhee itti abdii gaafadha. Abdii Huseenii. Sinii galee? Islaamummaani sobanii keessa amantii sobee namni keessa taa'uu danda'u miti. Amantii namni fakkeesse keessa taa'uu danda'u miti. Yeroo dheeraa turuu hin danda'u islaamummaa keessa. Wanti isin beekuu qabdan yeruma kamiyyuu islaamummaan immoo nama akka kanaa mitiiti. Namoota akka addunyaa kanattu islaamummaatti amanan namoota jajjabaadha yoo fakkeenyaaf kaastanii ilaaltan sinii galee namoonni dadhabaa jedhaman immoo warra qalbiin isaanii kun qulqulluudha. Ani garuu waan islaamummaa akka tokko na ajaa'ibe maali beeytu wanta na ajaa'ibe isin waan kana agartaniitu ta'e nagarre ta'e hin beeku. Innis maalinni islaamummaan amantii ta'uusaa fakkeenyaaf ani qormaataa fi nachi dhaqeeronni jedhu maal jedhanii ofitti simatu rabbii jedhaati jechuun maal jedhanii ofitti simatu akkamitti namni tokko waaqa amanutti kafaree amma islaamummaatiin hin danda'amu namni tokko wallaalee kafaruu hin danda'a haariitiin kafaruu hin danda'a garuu immoo waan kiristaanummaa keessa jiru dhaqii nuu qoradhu jechuun a'uuzu billaahi min shaytaan rajiim badii irratti badii guddaadha kun hin danda'amu kafariitii sobii akkas ta'e jechuun hin jiru islaamummaa keessa waan akkasii. Namni tokko kafaree rabbitti kafaree icitii kiristaanotaan dhaqee funaana namni jedhu never ever hin jiru hin danda'amus. Islaamummaa keessa icitii isa kam dhokataati jira. Waan inni jedhee jala taa'ee waraabaan ture namni jala taa'ee jechuudha. Waan tokko natti dhufee ituuni namni na bira taa'u ituuni namni na biraati keessa gadu ani immoo keessa gaduuf kennaan. Ati guyyaatti yeroo 15 naaf hin solaattu na jedhee maa muslimni guyyaatti yeroo 15 solaata ummata taa'ee dhaggeeffatu maa islaamni yeroo 15 solaata kiristaanni hin beeku amma islaamni solaatu waraabeera viidiyoo isaa poostis ni godha rakkoo miti garuu maal sin jechuuf jedheen wanti hin kanee musliimoonni alhamdulillahi rabbil aalamiin jedha maaliif amantaan islaamaa amantaa keessaan tokko keessa hin jirredha. Amantaa dhugaa. Mee dhaqaa. Fakkeenyaaf wanti dhoskaan tokko islaamummaa keessa hin jiru. Mee islaama fiilmii hojjetu agartanii beektu? Islaama diraamaa hojjetee barsiisaa islaamaa ta'ee fakkeenyuma warra garee shahaadaa kana fudhadhaa. Ustaaz Farhaan diraamaa hojjetee gama islaamummaatti nama waamu agartanii beektu? Ustaaz Awwal agartanii beektu? Abu Haydarin agartanii beektu? Akkasuma Ustaaz Qamar Hussein agartanii beektu? Namni diraamaa hojjetee gama islaamummaatti nama waamu.
promotion islamummaatiin hojjetamu quraanumaaf hadiisaan qofa kalas rabba akkas jedhe nabi muhammad akkas jedhan mee xiinxalaa ta'aati yeroo kaanii shaashii muslimatti hidhanii niqaabatti hidhanii akka dubartii islaamaatti fidanii as baasu uffata gaddaa baasu ofirraati maal akkas godhe ofirraati maal akkas godhe ofirraati maal akkas godhe ofirraati jedhu ilaala yeroo kaan wanti namni ittiin bitamu wantoota garaagaraa yoo gartanii tutee na gartuu xiinxalaa mee taa'aa xiinxalaa jechuun yeroo hedduu islaamummaan nama qalaa jedha nama ajjeesaa jedhama namicha dheengadda du'e nama meeqatti itti yaa'ee cafacafee zangiitiin cafacafee ajjeese okay dubartiin sun fakkeenyaaf dubartiin ilmoo ishee islaamummaan amantii nama ajjeesaa jedhudha jedhu tu kan shee danfuu kan namaa moqti jedhan meesicha kitaaba irraa wangeela irraa dhiisnee reality lafa jiru mee haason isuma lafa jiru namni dheengadda du'e sun rabbi rahmata saafaa godhu rabbiin jannatal firdawsiin isa aaqananiisu qabri isaa roodatu min riyaadil janna rabbiin saafaa godhu amiin jedha namni kun islaamummaa qabate warri haadha manaasaa akkam islaamummaa qabatte jedhanii abbaan manaa kee akkam islaamummaa qabatte irratti gati deemi ilmoonnaan daa'ima fuutee irratti gattee deemte haati manaa dhimma kanarraa illee hin dubbanne namoonni muslimaa ajandaa godhatanii hin dubbanne waan isin ajandaa godhatanii hin dubbanneef I don't know ani guyyaa lamaaf sooshaal miidiyaa irra sababa sanaa badeera jechuun miira koo to'achuu dadhabee wanti sun na gubee jechuudha daa'ima sana irratti gattee deemnaan daa'imni dhukkubsattee ituu iyyituu daa'ima fuudhee abbaan hospitaala geesse warri hospitaalaa dirqiitiin haadha fidanii mucaan yeroo haadha gartu achitti ruuhiin keessaa bahe hin duute mucaa kiyyan qabrii islaamatti qabbaradhaa daa'ima sabiyyii qabbarachuu hin dandeessu achitti jedhanii duuriyyeetti yaasanii namni meeqa cafacafee ajjeese somba keessa waraananii ajjeesan okay islaama nama tokko akkas godheeru sababaa islaamaa daa'imni sababaa namni tokko kiristaana ta'eef islaama keessaa ba'ee akkas godhameeru namni islaama maaliif kiristaanummaa qabatte jalqaba luluwaan fakkeenyaaf tuusheen kaatee kafarte fakkeenyaan fudha maaliif maal agartechi keessatti maadha wanta ati garte maa inni maadha dhugaan amantii sana keessa jiru nu barsiisi nutti nuti si duukaa fudhanna akkasitti taasona nama sana duukaa jalqaba sanaan ala mu ilmoo kee dhaqi ilmoochi irratti dhiisi ilmootti gati ofii kee biraa deebii jedhanii duuriyyeetti bitanii qacaqqachiisanii akkasitti namni sun du'e namoonni ajjeesan mana hidhaa jiru guutuun isaanii okay realitiin lafa jiru isa kanadha namni islaamummaa keessaa nama islaamummaa amanee deebe islaamummaa keessaa ba'e nama meeqaatama jira ituu fakkeenyaaf akka shariyaa islaamaatti murtee itti muramutti jira waan gaafatamu gaafatamee deebamee jechuudha wanti sanaan ala wanti na ajaa'ibe ammamuma amantii isin amantan amanamummaa qaba amantoonni amantii sanaa ammam amantii sanaaf amanamtu amantiin isin amantiidha jettan kun immoo dhaqaatii amantii sana qori jettanii ergitan yoo ta'e maal amantiin akkasii jechuun CID dha CID information funaanudha tapha moo amantiin mataasaaf amanamini namni moo kaffaltii namaa kaffalamuti jira qora namni dhufee sana keessatti yoonni qorannaa akkasitti geggeesse mee akkuma isin jettan kanatti ilaalla wanta namaa kaffalamuti jira Yesus jaalalladha jettu miti amantii akkuma amantii keessanitti immoo ofittiin qeebalamaa namni akkasii fakkeenyaaf namni kiristaanummaa keessaatti yeroo tokko ba'ee hin fudhata jechuun akka wangeelaatti hin fudhata su wangeela caafata wangeela waan kana isa jedhu numa beennaa walumaan waliigala maal sin jechuu barbaade beektu bitaan yaabamus mirgaan yaabamus walga'iin kooraadha jedhan wantoonni akkasii yeroo hedduu dhufuu danda'u dogongorri jira nu bira yes dogongorri nu bira jira dogongorri bakka kam jira
dheengadda dubbadheen tureni arratu hin taane namaaf birrii laachuu caalaa namni tokko kiristaanummaa keessaa yookaan amantii biraa keessaa islaamummaatti yoo inni dhufe qarshii kennuu fi caalaa qodaa leestiroo bitaa fi kennaa leestiroo taa'ee haa xaragatu. Sini galee leestiroo bitaa fi laadhaa taa'ee haa xaragatu. Sini galee Rabbiin faaruun kun badaa miti. Kanumti Nabi Muhammad daangaa qaba faaruun dhugaa dubbachuuf. La tatruni kama atrat an-nasara. Tokko. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Bakka. Ani nama akka keessa jedha Nabi Muhammad salawatu rabbi wassalamu alayhi. Rabbuma biraa ergaa natti dhufa malee garaagarummaa tokko hin qabnoodhan. Yesuusillee namuma akka keessanii dhaadhe bar. Ana nama akka keessanii ajjeesuu barbaadoo yennis. Nabi Muhammad isani namuma akka keessanii dhaadhe. Khalas. Nabi Muhammad salawatu rabbi wassalamu alayhi kunotani nama akka keessaniiti. Sini galee nama akka keessaniiti ergaa rabbi biraanatti dhufe. Na faarsitanii daangaa nan dabarsiina waan Yahudaa fi Nasaaraan Isa ilma Maryamiin goote sana na gootu rabbiidhas jette ilma rabbiidhas jette jarri kana taatu jedhan Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam nageenyi rahmanni rabbi isaan irraa haa jiraatu. Kanaaf bakka kanatti maal si yaadachiisu barbaadeen kan faaruu guutuu akka godhatu rabbi ilma namaa Islaamummaan amantii namaan guddatee namaan xiqqaatu miti. Amantii namni isaan guddatee yoo itti amanuu dhabe isaan xiqqaatudha malee. Namni Islaamummaatti amane ittiin guddata. Sababni isaa Nabi Muhammad maal turan salawaatu rabbi wassalamu alayhi. Yatiima turan. Nama re'ee tikfatu turan salawaatu rabbi wassalamu alayhi. Miskiina. Ergamaa dhumaaf dhugaa godhee kan addunyaa guutuu godhee rabbiin yeroo ni'maa isaa itti lakkaawwatu fa'ammal yatiimata falaa taqhar wa amma saa'ila falaa tanhar jedhee rabbi irratti lakkaati kun akkas turte jedha. Abbaan fedhe amanee abbaan fedhe kafaree wanti Islaamummaa irraa irratti hin jiru wanti Islaamummaaf dabalamu hin jiru. Islaamummaatiin sadarkaa nama Islaamummaatti amaneeti ol ka'a malee Islaamummaa bu'aamtii namni buusu hin jiru Islaamummaatti amane. Namoonni biraa warri amantii isin amantan amantii isin amantiidha jettanii jennaan namni amantii keessanitti amane kun warri CAI yookaan CID nama gamaa gamanatti ergitan kun dhugaadha. Jechuun wanti kun dhugaa ta'uun amantii namaatiin daldaluun keessanuu kana mul'isa. Sababiin isaa Allahu rabbi rahmata almasii isaa arganne karaa jannataatti. Rabbuma jedhama. Maal amantiin keessan? Who is rabbi rahmata? Who is almasii isa? Almasii isa kan jedhu wangeela keessa jira. Allah kan jedhu afaan Arabeeffaani barraa'ee jira. Allah rabbi miti jedhaan turreessin. Amma moo guuramtanii majala yaatu rabbumaa jedhaati. Maali ummata mee manja hin qabne manja jedhu ummata kallattii ittiin deemtan hin qabne kallattii takka hin qabne seera hin qabne heera hin qabne. Namni Isaa ilma Maryamiin qoosaaf rabbidha jedhe qoosaaf waaqadha jedhe in kafaraam. Hin danda'amu. Hin danda'amu never ever. Dhuguman sinitti hima. Ituu amantaan keessan amantaa promotionii malee amantaa sallaayii malee ela amma moo eenyuudha eenyuti dhufa gaamma taane namni biraa eenyuti dhufa taane arra miti kan tole dhuguma sa dhugaa sinitti dubbachuuf arra miti kan tole gaafuma barsiisonni nama dura dhaabbatan mee nagarra fakkeenyaa fi namoota
waa barsiisan. Especially warri raajotadha jedhamanii obboloonni keenya obboloonni amantaa kiristaanaa hordofna jedhan kun jala yaa'an guutuun isaanii mi waa isaan godhan gaditti xiinxalaati dhaggeeffadhaame. Dhaqaa yuutuubii isaaniirra. Soba sobuufillee soba waliin fakkaanne soba. Arra kana soba tokko yoo sobanii sobicha kan biraatti diigaa dhufee booru. Soba sana diiguu dhufa amma san biraa. Amantaa sana baruufisin. Ila islaamummaa baruufi. Nama islaamarraa rabbi meeqadhaadha? Tokko. Eenyu maqaansa Allah. Ergamaanoo Muhammad. Kitaabni maali? Qura'aana. Namni kamiyyuu duudaanu qura'aana dheesitti mammatu tati gaafatte. Kallattiin Kaaba. Waan kan addunyaa guutuutti walii gala. Addunyaa guutuutti illee itti galagalee solaata. Waan islaamummaa kana yeroo gadi teessanii qalbii imaan teessanii ilaaltan. Wanti kuni jechuun speeshaalii dhuguma isa dhugaa dubbachuuf mataan qabu, miilan qabu. Mii maal jechuun ituma ta'eeyyuu maal jedhanii nuti qorannaaf ergine akkamitti jedhama rabbumaa keessanii jedha akkamitti jedhama. Kun eebii miti kun safuu miti saalfii miti kun. Ama itu islaamati kana godhe miidiyaa islaamati waan kana godhe ta'eeti miidiyaan addunyaa BBC'n tokko naftu bara. BBC'n tokko naftu isuma dhugaa amantiin jedha wallahi. BBC'n tokko naftu waan kana gabaasu. Ma islaamummaa irraa hubaa barbaadu miti yeroo hunda. Garuu wanta kana nama kan kiristaanoof jedhutti godhe waan ta'eef jechuun waan tokkotti fakkaatu. Maali amantii jechuun ammuma haadha manaa ofiillee kabajamaaf dhabe. Jechuun naan bakka jechuudha baay'ee tokko wanti na ajaa'ibu yeroo hundumaa isa kanadha. Garuu Ahmad Hussein maal jedhe na jedha anati sobduudha. Yoo baay'ate yeroo ji'a lamaa booda lola kaasa mucaan kun isaan duukaa. Na amanaa isa dhugaan sin jedha. Ji'a lamaa booda lolan kaasu yoo ta'e. Teessanii ilaaltu. Garuu akki isin amma itti deemtan kun ilaa isiniifi hin ta'u. Jaallatamees miti ilaa dhugaadha. Yoo makaamee akkas ta'eyyuu dhiifama kanaan hin gabaabsa dhugaadha. Karaa kana malee karaan isaan baasu hin jiru. Maaliif needha? Yoo Yesuus waaqa jedhanii Yesuusiin loojikii waaqa gochuu dadhabe. Wangeelli waaqa gochuu dadhabe. Paastariin waaqa gochuu dadhabe. Faarfataan waaqa gochuu dadhabe. Uffannaan islaamaa uffannaa islaamaa isaan uffatan waaqa gochuu dadhabe. Diraamaa warri raajota nuti maaloo banannee irra jettu waaqa gochuu dadhabe. Kanaafu namoota achi keessatti kaa'uuf waan kana gochuu qabu dirqama. Hatta kan nama biraamini nama barate miti. Kunoo namuma keenya miskiina suma karaarra taa'u Yesuus fayyisaadhaati ittamani birrii sii kennaa jennaan maal fayyisa nama akka koodha jedha nama guddoo tokko yoo agartaniitu ta'e. Namuma islaamaa, namuma laafaa, namuma miskiinallee kafarsiisuun hin danda'amu. Baay'ee ulfaataadha. Nama islaamaa miti waaqeffataa kafarsiisuun, waaqeffataa pheenxee gochuun hin danda'amu waaqeffataa Oromoo. Maaliif jennaan itoo abbaan jiru akkamittiin ilmatti amanaas jedha. Keessa abbaa kee dadhatuun akkas seedhu garamitti baata. Kanaafi karaan isin amma deemtan kuni dhaloota ila dhaggeeffadha. Ammas waa tokko xiinxala koo dhagaalaa amma kun. Yoo sababaa amoon achi dhaquu gadaan namoonni tilmaama ila waan kanaatiin dhaggeeffadha. Sababaa dheengadda murtii guutoon haariitiin wanni jedheen namoota shanti islaamummaa fudhate mini sababaa kanaan lakkaan amantii keenya amantii akkasiidha. Amantii ofiisaa of danda'ee waa geggeessuu hin dandeenyedha.
jedhee ela yooma ka'ee wantichi kanaafuu miti yooma akkuma isaan jedhan kanattuu inni kanaaf dhaqe jedhaniyyuu jechuudha. Kun jara kana xiqqeesse yoo namni amantii keessan keessaa yaa'een dhumu ta'e yoo amantiin keessan kun goorana re'ee jedhu goorana jechuun bakka re'een itti galtu. Goorana re'een ganama nyaataaf bobba'uuf keessaa baate hin ta'u ta'e Ahmad Hussein maal jedhena jedha ammayyuu ta'ee jira. Namoota sooshaal miidiyaa kanarra jiran ikkoo fixneerraan xalafnee namoota jajjaboo jedhamu xalafnee fixneerra namoota muraasa tafe. Dandeetti keenya miti. Jabeenya keenya miti. Jabeenya Rabbii. Waan takka nuti jabeenya tokko hin qabnu. Humna tokkollee hin qabnu. Yesuus humna kootii waa gochuu hin danda'u jedhe. Humna Nabi Muhammadiin illee waa gochuu hin dandeenyu. Nabi Muhammadis humna itti waa godhan hin qaban. Humna isaaniitiinis godhaan turre kana dura yeroo duniyaarra turan. Salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi. Rabbitu dandeettii isaatiin godha. Garuu gooliiti isinitti gale goolii ofitti gashitan. Na amanaa gooliiti isinitti gale. Goolii kana caalutti immoo isinitti galuuf adeema. Namoonni qalbiin isaanii waa xiinxaluu arrabni kijibuu danda'a. Garuu qalbiin waan kijibaan fudhatu. Qalbiin abadan waan dhugaa malee yoomiyyuu hin fudhatu. Taa'aatii ilaala waan amma mucaa kana yookaan as deebisuuf jettanii yookaan akkuma jettan ergitanii gootan kana yoo isin ittiin qaanfattan ta'e anatu kijibe. Galatooma xumureera yaada ko. Haadha mana buna fidimee asumatti hin dhaabaa. Buna fidiyaa buna barna barbaachisaa buna fidi. Waan Ahmad amma jeesan irratti taa'ama amma jeesan qofa irratti qodaman. Yoo liqii takkaa irra jira birrii namaa ta'e inni hatee irra jira. Yoo akka carraa liqiin san gaafatamte. Birriin inni gaafa immoo keessatti shamarran irraa nyaatee rasiitiin nu biirtu san tajoollee kiristaanaa nama meeqaasa yoo ka gaafatamtu taate boru gara islaamummaa deebi'a yookiin eetistii ta'a yookiin nama amantii hin qabne ta'uu ta'a malee abadan wanni xiinxalli Ustaaz Ahmad amma xiinxalan kun waaw birrii liqii sana kan gaafanne ijoollee kiristaanaatti dhaami ammallee intala gaafa kaan raajiin siiraa jeeni ati saaksii wanta laalta jeeni afaan fokkota akkasiisan jeensan akkatti hin kaafne qaanyiidha. Ani namni martuu kas jala jiru nama sammuu qabu waan ta'eef mee waa'ee amantaan birrii namaa kennaa jedhu kana irratti arragaa waliin warroota tajaajila wangeelaa jedhaman Itoophiyaa keessatti kan lubbuu isaanii ufii wal baasanii seerri harkaa qabuun hin beeka. Ragaa waliin as fiduu danda'a. Lachuu wangeela tajaajilu lachuu raajiidha sadarkaa walirra qabu ana bira mallaqni haa ta'u isa bira mallaqni haa ta'u irratti wal ajjeesaniiti namni du'ee seeraan wal qabatee harka seeraa bira keessa jira. Mallaqni na bira haa ta'u irratti wal lolan lachinuu immoo tajaajilaa wangeelaati. Yooni waan kana kijiba ta'e ragaa wajji fidu ta'a. Ustaaza guyyaa tokko waa'ee mallaqa buusii masgiidaa irratti wal lole naa fiduu dandeettani? Tokko takka lammaffaa ustaaza asirraa waa barsiisu ka akkaawuntii isaa porofaayila jala jiru naa fidame tokko naa fidaa ka akkaawuntii ofii porofaayila jala kaa'atu. Raajota porofaayila jala akkaawuntii hin qabne immoo naa fidame deebi'aati. Raajiin tokko ka porofaayila jala akkaawuntii ani bar wanna na kolfisitu waan baay'eedha. Akkaawuntii porofaayila jira hundumti isaanii akkaawuntii qabu. Eenyudha duuba namni maallaqaan nama bitu hamban. Ragaadhaan kijibaan jiru warri raajiidha jedhee asirra deemu hundumti isaa beetii gadi bu'u ilaali jalarraa maal qabu akkaawuntii qabu. Akkaawuntiin maaliin jira maqaa isaaniitiin jira. Kuni maaliidha eenyutu maallaqaan nama bitaa jira anaafis isiniifis ifaadha. Itti aanee immoo iccitiin isaan islaamummaa keessaa namni yogguu waan wahii keessa seenu yoo shakkii amantaa ofirraa qabaatedha. Amooni abdii himate. Abdii himatee jennaan abdiin deemii kassasii jedhee mucaa ufiifuu dirhaama 1,000 kennee fi ijoolleen tun jalaa galte himate. Ajandaa meeqa fide jalaa cal'isan mallaqa lafatti akkana godhaa jira jedhe jalaa cal'isan eda galgala halkaniin ala jiraa jedheetiniin booyaa ture laayif irratti warri argitan sumuna shufutti namni isa lakkaa hin jiru gara deemu dhabee fiigaa deebi'ee kooyina kuma 20 lakkooftanii fireef
live irratti silaa nama balleessee dhufe inuma adabamuu qabu malee onni koina isatti lakkoofsisee hin jiru. So mallaqa warri wal bitu naannaa keenya naannaa dhaloota kiyyatti yeroo andaa'ima turetti ifaan ifatti warroonni Protestantii ifaan ifatti mallaqa akka isaan namaaf qoodan anaaf mataa kiyya hiramaa ture. Kijibaa miti kuni naannaa kamirratti illee jira baadiyyaa keessa deemanii bakkitee namoonni daawaa ittiin goone deemanii waan kan akka isaan godhan anaa miti namni martuu ragaadha waan kanarratti. Karaa biraatiin namni yoo amantaa keessaa bahe akka nama godhu Islaama osoo hin ta'in isaanuma mataa isaaniiti. Kana ragaa waliin qabaan. Islaama osoo hin ta'in isaan mataa isaaniiti. Seenaa tana isin martuu dirqama dhaggeeffadhaa. Mucaa Oromummaa jedhamu. Waggaa 1 fi ji'a 5 duratti mana kiyyarratti shahaadaa qabate. Ashhadu an laa ilaaha illallah Muhammadan Rasulullah jedhee. Yennaa sangareen shahaadaa gadi jabeennan qabu ture. Hin jiru jechuun akkanatti wal qindeessanii akkanatti waan ajaa'ibsiisaa dalagaan ture. Mucaan sun garee mana kiyyarra shahaadaa wayita qabatu paastarii waggaa 13 wangeela lallabaa ture. Waggaa 13 wangeela lallabaa ture ijoollee gama Ustaad Ahmad kan. Mucaan kun shahaadaa guyyaa qabateerraayi duulli irratti baname mucaa kan. Ragaa isa akka isaan itti cafacafaniif waan godhan hunda waliin osoo nana sirra fide otomaatikaalii cufama manni kun jechuudha. Mucaan sun shahaadaa qabatee shahaadaa qabachuu isaa dhoysee 15 inni shahaadaa qabatetti haati jaartiin isaa irratti barte akka inni shahaadaa qabate. Jaartii isaa tana obboleessi jaartii isaadha Phaaphaasii ture. Phaaphaasii ture wayita waan kana isiin himtu otomaatikaalii Finfinnee dhufe qansiraa dalaga mucaan sun. Finfinnee dhufeeti daa'ima ji'a 9 kan guyyaa takka haadharraa adda baatee hin beekne laalaheetiin gara amantaa haa deebi'u daa'ima jala darbii biraa deemi jedhaniini mana keessatti daa'ima jala darbitee meeshaa manaa isa tumanii irraa fe'ataniitiin gala. Kan akkana godhe adda dureedhaan namni deemaa ture Phaaphaasiidha. Maal jedhamee awwala mana kee qulqulleessii jedhameetiin waan kana ragaa waliin harka kiyya jira. Seerri wal qabatee Finfinnee Kisii irra jiran. Takka intalti deemtee 15tti osoon akka re'eetti mar'attu daa'imni sun. Osoo boonnu haadha saniin deebi'i daa'ima tanatti jedhanii osoo kadhatan. Waan biraatii miti ilmee isaaniitiif iyyaan daa'ima ji'a 9tiif iyyaan. Intalli sun gaggabdee hospitaala seensisan. Aananii fi waan garaagaraa godhaniif jechuudha. Hospitaala hogguu seensisan dirqamaan haadha yaamsise qaamni seeraa haadha yaamsise. Intalli yogguu haadha yaamanii haadha argite lama qofa harma haadhaa hoote. Lama gizee lama qofa harma haadhaa harkifatte. Sadaffaa irratti ruuhiin isii keessaa baate. Mucaa laalaa ilmeen harka isaa irratti duute harkaa luka isaa caccabsanii tumanii firee isaa firaasha isaa afaa isaa reeffa daa'ima irraa fe'atanii biraa galan. Osoo inni lafarra deemee maraatu osoo inni akka re'eetti mar'atu daa'ima isaa jala reeffa naa kennaa jechaa ture. Waan biraatii miti naan jedhe guyyaa sana. Jiruu tanarratti intalli tuni guddattee kafritee rabbi biratti wal dhaburra du'eetiin rabbiin duratti jannata keessatti rabbi walitti nuuf fidanaan jedhe. Wallahi booheetiin nuuf qabuu dadhabee yeroo san jabina nama saniidha. Osoon inni akkasi deemu dubbii san seeraan wal qabsiisne. Kisii irratti banne. Kisii irratti bannee hidhaman warroon isaanii namni 6. Phaaphaasiin akkas godhe sun hin dhufe. Qaxxataa galchee qaamni seeraa waan inni baatee koophaa fi waan inni fudhateetiin hin deemu san hunda irraa gadi mulqaniitiin atuu jechaadhaan shakkamtaa jedhanii gara mana seeraa galchaan. Birrii 250 mucaa sanii kafalanii birriin 100 kafalamee fi yoo mataa isaa gorraatanii morma isaa fiddanii ka dhuftan taate 150 isiniif kennama jedhameeni nama 4 ogguu inni halkan galuu bakka 7 waraananii feerroodhaan jechuudha. Halkan isa bakka 7 waraananiiti wallahi billahi somba isaa hanga sombi isaa gadi tarutti mucaa waraana. Waan biraatii miti kootiin warroota isa cafacafeessan akkana qabateetiin hin bule. Akkanatti dhiiga isaa kootiin sun dhiqee kootii san wayita inni qabatee manatti hin galu mana hospitaalaa galu kootii abbaa kootii sanii namni beekuun jira ture. Eenyuun akka ta'e wayita san seera dhiyeessanii namoonni sun 4 qabaman. Yogguu isaan qabaman namni suni
mallaqaa fi risiita waa waliin haasa'an san hunda mana seeraa duratti baasan. San qofaa miti nama shahaadaa nama san qabsiise. Guyyaadhaan birrii 300 oltu saamame guyyaa san. Mucaa san nama isa deeggaraa ture jedhanii keessaan irra gahanii. Sunis ragaa waliin lafa jira. Mucaan sun dhukkuba sanirraa fayyuu dadhabee osoo boohu yaa rabbi hangana ajjeesi jedhu takkatti dheengadda shahaadaa qabatee gara rabbii deeme. Kana hunda ka ta'e nama islaamummaarraa bahe osoo hin tahin nama amantaa keessanirraa bahedha. Malee nama islaamummaa gadhiisee miti namni akkasii cafacafamee har'a rabbii ol gahe. Sanillee seeraanis heeraanis gaafachaa jirra. Gaafachuufillee deemna ittillee deemaa jirra. Waan seeraa wal qabate waan an har'a miidiyaa kanarra dhufee dubbadhu miti. Garuu waan ummata muslimaa hundatti aaree garaa kiyyana dhukkube keessaa wayita kuunii kun asirraa afaan banuu fi kuunii kun wal arrabsu ajandaa godhattan. Ilma namaa kan zaahiratti shahiida ta'e mucaa san namni asirraa ajandaa godhatee waa'ee isaa haasa'een jiru. Maqballeessiin amantaa maqballeessuu hin dandeettu. Waan feetan if'aluu maashi'itu waan feetan haasa'a waan feetan godhaa. Isin warra amantaa keessan jalaa bahe akkanatti jala deemee isinii abdii raggaasaa haa ajjeefamuu koomantiin namaa ol haa bahuuti. Nuti nama amantirraa bahe eenyu koomantii isaa jala deemee ajjeesaa jenneen. Nama ajjeesaa jedhayyuu irratti duullaa. Isini bar abdii raggaasaa bakka argitanitti maalii bakka argitanitti isuma ammuma kanaanuu waan jechaa jirtan isin ni beektan. So kanaafi amoon gargaaran minaamina jettan paaspoortii irraa dalaguu dinnee ID kennuufii dinnee irratti naqqaanee geema taphachiisuu dinnee numartuu harka jalaa fudhannee gara deemu wallaallaan itti zoorraan fiigaatiniin. Qoshaashuma isaatti achi deebi'ee homaa rakkoon qabu kuni warni anas bira jechuu barbaadu. Tokkoon risiitiin dubartoonni isarratti birrii ergaa turanii warri ragaan isin bira jiru. Kiyyamaan taane iccitii kiyya ol baasaa hunda kennayyuu irraa haa baratamu. Ol baafamee asirratti haasaa xila. Mikniyaaቱም beekamtii garee shahaadaatiin alatti marii kennaan alatti osoo namni gargaaraan jedhin gargaartan ofii keessanii waan ta'eef risiitiin tokko warri isin bira jiru. Risiitii maalii sagalee nullee waan nu bira jiruun baafna ijoolleen biraa namoota shahaadatti dhufan akka isaan amma booda jala mirmirfatanii waan hin taane keessan galleef nama hundaafuu barumsa ta'a waan kana ol baasaa wanni walirra qaqqabnu hin jiru anuu sagaleen kiyya keessa bira jiru hedduutu jira shahaadaa eega qabatte akkana godhiin yoo ustaad ebelutu akkana naan jedhe inni filaa'ummaa siin kennine inni illee sirraan fudhatu dhiisi wannan jechaanii jira ture hedduu jira kiyyarraa jalqabee haa ba'u nama biraatiif barnoota akka inni ta'uuf jechuudha. Warroonni biraa warra shahaadaa qabatee dhiisee akka waan nabiyyiin yookiin ergamni biraa dhufee akkana nu goggodhu kun anaawwaniinuu bishaan qabbanaa haa dhuguuti. Ka fedhe haa deemu, ka fedhe haa kafaru. Kuni dhimma kennaa miti. Dibaa isin kijiba nurra dibdan immoo do whatever gabaa waan jaallattu arrabsiti jetti Oromoon nagaa tura. Tole warri amma dhuftanii yaada keessan kennadhaadha. Ani gama kiyyaan namni sagaleen kee jira biliyoon faanis warri amma dhuftanii darfaanis yaada keessan kennadhaadha. Gabaabumatti garuu alhamdulillah namni tokko yidduu ta'uu irra karuma tokko cituu wayyaadha. Kaafiru kiristaana ta'uu isaatti gammadu osoo hin taane gabjidduu deemee ustaazan sheekanii fi nama jidduu deemee wal dhabsiisuurraa akkanatti gam tokko cituun isaa waan bareedaadha. Akkas inshallah warri itti aantan sayya ingilcha yaada keessan kennadha inshallah. Ijo ni rafani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا بوغن جلجار وقت سودا جلجار رندو بدران. تفو في جلجار؟ لا تفو في يراكون قبول اليوم. راتك جدا لكها ويا راتك جدا لكها تكتكاني نما شهادة قبته ويا را كان الريا دارندل كان دسامن تبوارا يسين بيسي شيء أنجج نما شمفيدا يسين بيسي
ይሄንን ቃል ገባላችኋለሁ አስረታዬ ትንይስና ቆየ ገበርበደን ኢንሻአላህ iyyisiisuun gaariidha jedheetini yaada akka kan kootitti inshallah dura dursoo yaadni irra jiramu yaada bareedallee ta'eetini akka kan kootitti jechuudha ani waan kanallee ajandaallee godhachuullee barbaanne maaf jennaani akkanumatti ilaalchaa fi akkaataa isaanii waan irraa beekuuf jechuudha irraanatti mul'ateetuma baay'ee ajandaa hin goone maaf jennaani nam tokko gaafa waan hamaa tokko irraa arganiitiin jedhan yookiin ammoo adeemsa isaa irraa arganiitiin hin jedhan irraa gabaabbachuutu gaariidha. Inni lammaffaan immoo akkaataan keenyayyuu nuuf hin galle. Nam tokko waan hamaa tokko namarraa yoo argeetiin waan kanarraa gabaabbadhaa jedheetiin jedhe namni akkaan hamaadhaa nama sani nama dubbisan dubbateetiin hin jedhe. Ka irratti duulamu kan ajandaa godhatamee torbeessa irraa haasa'u nama sani jechuudha. Hanga guyyaa kamitti hanga guyyaa akka har'aa kun dhufuutti jechuudha. Namoota hedduu waa'ee dhimma kanneen wal qabatu irratti as dura irraa dubbatameetiin namoota hedduu irratti duulame. Akkamitti akkas jettan? Akkamitti akkas gootan? Keessaa baasuu eddanii maaltu eddanii jedhameetiin jechuudha. Har'a warri kaleessa akka jedhaa ture sun eessa dhaqee eessa jira? Har'illee akkuma gaafsaniitti fakkaata moo yoom nuuf gala? Nama keenya yoom akka nama nuuf galu hin beeku. Namni keenya yeroo baay'ee waan gara fuulduraa yaadu inuma hin beeku. Waan gara fuulduraatti maaltu dhufaa? Wanti kun gara fuulduraatti maaliidhaaf deemaa? Takkaayyuu uummata hawaasa keenya irratti wanta akkana argee hin beeku. Maafi har'aan tana waan har'a irra jiru irra dhaabbadheetiin hin dubbadhaan illee. Waan har'a irra jiru irra dhaabbadhee ajandaa godhadha. Nama naa olii beektota keenya ammoo ni xiqqeessa. Maaf jennaa yeroo keessa jirrutu yeroo ajandaati. Yeroo akkamitti ajandaa wayii baasa. Yeroo akkamitti ammoo waan kana dubbadheetiin akkas ta'a. Namni hundi isaa erga miidiyaa banateetiin jedhee beekaadha. Hayyoodha. Akkasitti fakkaata. Anarraa kaasee jechuudha. Mataa kiyyarraa kaasee. Wanti akkanaa kun argamuuni tokkoffaa irratti barnoota guddaa nuuf ta'a jedheetiin yaadaan akka kan kootti. Barnoota guddaa yoo aqlii qabaanneetiin hin jenne. Yoo aqlii qabaanneetiin hin jenne. Garuu ammoo nuuf hin galu. Borullee wanti kun deebi'eetuma wanti akkanaa kun nurraa argama. Ofitti deebi'uu qabna. Amma gurbaan maal jedha ol baheetiin an guyyaa tokko islaamummaatti illee seeneen salaanne illee masjiida illee seenee illee beeku. Booda irra deemee natti naqqaamee jedhee bara namni hundi irratti naqqee jedhe. Viidiyoo waraabamee jira. Guyyaa tokko masjiida deemee beeku yoo na gaafataniitiin hin jedhanii nama sheeka gurguddaatu na qaraayisa. Inkijiba dhaqee beeka masjiida inkijiba. Wallahi inkijiba. Akkachitti haasa'u beeka. Amma fakkeenyaaf maaf dubbii kana maaf kaasee beektanii gaafa namni keenya wahii kan guyyaa tokko salaatee hin beekne gaafa jedha bira dhaqu an masjiida akkanaatti salaachisaa ture imaama akkanaa ture bulchaa masjiida haganaa ture jedhee haasaa achi yoo dhaqu yoo achi as dhufu immoo an hoogganaa beete kiristaanii haganaa ture wanti inni haasa'u akkaan har'a immoo yoo achi deebu akka waan kana keessa hin jirre akka namni hundi irratti naqqa'e akka namni hundi irratti beeke